Wallaahi. Ateedhaa rakkoo mateetiin muslima godhatte. Shari'aa itti himta. Shari'aan akkana jedhee bootaa shari'aan jedhu san itti himta hin jiran afaan hiikanii beekta biyya kana shari'a guurta jira. Ina hiittee kun waan inni jedhu dhaggeeffataa hartaa jedhaan afur guyyaa tokko agabuu bulchite rabbi isin dhiisu waan. Akka inni waan Yoo hayyee na osoo baatanii rabbi sin dhise tan gaad. Rabbi isin dhiisu azaaba galu jiraan waan akkanaa kanarratti gaarii miti noowriidhaan. Hayyee jetti bakka wayituma san waan maraayyuu hin jedhattaati. Habiibi ati araadan akka keetii wallaahi Oromoon araada akka keetii kana osoo 10 qabaatte silaa asin jirtu walla. Maa ani bara gowwaan Amma asii biyya amma faranjiititti bar dhiirri teenna ta'u faranjii ati akkatti rabbi sin dhiisettanii sa'a barbaadetti dhooftu miti. Tama Oromoota biyya baqaa keessaa asii Keeniyaa fi Kaayiroo fi Naayiroobii wajji yaate fi diivii yaate godhuu hin dandeettu bar. Shaanxaa alaa darbiti harka. Hin aarte amma akkana hin asiin nu arrasiite. Oromoo Oromoo godhuu hin dandeettu ababbaltee maftiin amma biyya faranjii kanatti. Oromoof Oromoo wal godhuu hin dandeettu. Soba jedhama. Walla alhamdulillah. Ani shaaworii fi mana fincaanii wayita karaa deemnu karaa Amma reefu qabxii ijootti dhufte. Rabbumaa si uumee jedhi jaartiin maan ta'e maaluma jette waa'ee mana fincaanii biyya keenyaa. Jaartiin tiyya laaftuudha gaariidha beekta. Eshi. Wallahi ana dadhabaniiyyu dhaqee guyyaa sadiitti hin deebinaa jedheen. Eessa deebina naan jette. Biyya deebinaa hin tikeettii gubnee tikeettii biroo binne. Hin deebinaa jedheen. Maa eessa deebinaa jette. Lakki wanni daa'imaallee ta'aan jirtu akkumaan zadeen sobee si galee daa'imaallee ta'aan jirtu atillee jaalanni na fakkaatte shaawodiillee gaarii miti. Hin dachaana jedheen. Abboo lakki hin dachaanu diqqoo si egaa tikeettii birrii kana qabu balleessinee dhufne diqqoo ayi bubbulleetuma deebinaa jette. Garuu immoo shaaworii fi wannoon achi ba wallahi waan akkas gaarii hin ta'in hin agarre wallahi. Garuu ammoo wanni biroo bareeda ture abboo qilleensi illee bareeda. Diqqoo yeroo san yeroo bareedduu gallee illee beekta. Nama Sheekh Musaabii kana jegna qalxiitii miti beekta isaan tun hin deeme. Eshi. Boottaan isaan nu fidin hin jiru. Laggiin mara keessa, bishaan mara keessa, bineensa nu laalchisaa Sheekh Saadii wajjin. San bareeda turre. Garuu ammoo mana fincaanii wayita nu makiinaa yaabbannee deemna wayita nu wannoo gaddeennee haadha warraa tiyyaa fi daa'ima tiyyaan kottaa mana fincaanii seentanii jedheeni ani dagadhee beekta. Gadduunnee karaa eessaati badi eessatti achi gad fagaannee jirra beekta. Amma bootaa dubbadhuun barbaadu. Asuma mana fincaanii seenna jedheeni gaddaa ka boolla gad darban san yoo nu agarree inni daa'imti hin barbaadu waan akkanaa jetteen harkaa eessite seenuu hin barbaaddu mana fincaanii. Maaliin ka boolatti gad darban? Fincaanii kaa fincaanii fi waan san. Wallahi boolla wannoo beektaa biyya keenyatti kaa dhoqqee horii irra dibanii akkanatti maali togoo godhu maali? Ee togogoo. Dhoqqee horii irra dibanii akkanatti achi keessa gad darbita. Baatappuu ani ajaa'iba na fakkaattee sila agammaa woo jedhee. Akkam. Eh? Anuun beeku kana maal akkamitti? Wallahi karaa irratti udaa wannoo tolchanii shintibeeti jedhanii seeraan siif wannoo gatanii achi keessa gad darbita. Naa galuu didee siin jedhe. Daa'imni illee diddee bakka nu seenuu diddee mana fincaanii. Maal abboo biyya keenyatti waan nama jala achi gortee gaa laguma achi gortee fincooftaa miti duraan akkamtu akkam ta'e wallaahi hin beeku waan ammas jettu kana anuu. Wallahi maa faranjiin karaa irraa achi gortee hin fincooyti reen daa'imni tiyyaan fincooytu faranja haadha warraa tiyya easy. Hin barbaaddu jarri mana fincaanii seenuu barbaadanii nama udaan namaaf gaarii miti ani beekta. Maal inni ka boollatti gad darban kun maalitti maaliif fincaantee kaatee darbita haayilaandiidha? Meene achumatti achumarra teettaa miiree akkanatti rarraatee si hin galle. Okay. Walitti qaawwa qajeelchitee irra ta'e. Qaal yookaan biraa dabarsitaa yookaan. Aduu nagarii qabda wallaahi. Ani bar waan harkaan itti darban naan jettu seenatti zoorsite. Ati lakka amma doktor biyya san hin deemina achuma jiraadhaa jedha. Biyya faranjii dhufee si wajjin bashannanuu barbaada. Faranjii fuudhee. Wallahi asli inshallah yoo dhufee jedhe biyya yoo asitti illee kasii waamuu dadhabu taate biyyatti Hussein. si wajjin dhufuu barbaada. Eh? Si dhufee si wajjin bashannanuu barbaada. Ani dhufa inshallah yeroo gabaabduu keessatti riftii dhufa. Ani kaayyoon kiyya tokko. Kama dhugaa galma naa ga'u malee. Laaqqaaxxila. Ana osoo akka kee kana jaartiin tiyya faranjii taate akka isaan itti rakkatu shamarran keenya kan nama arrabsu kana. Suma dhugaa rabbi warra nama arrabsu kana. In agarsiisa jaalala isin si kennitu shuf. Shuf. Firmaan tokko akkami firma jirani agreementii akka mana kiraa waggaa waggaan nama faramsiifti jaartiin faranjii kan jedhan tokko akka teennaa tana takka fuunan faranjii bira waggaa waggaa.